Rabbii ufii faarsaa jedhe. Bak dhiira jabduu jechuun nama hujii dhaabee dhufee mana kanatti Rabbi gabbaru jechuudha. Warra hujii hin qabne odoo hin ta'in ka hujii qabu ka Qur'aanni dubbatee jedhe. Warri mana kana keessatti Rabbi faarsu sun warra hujii fiitiin hin dagamne jedhe. Hujii ni qaban, ittiin hin dagaman malee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillah, galanni ka Rabbiiti. Rabbi nagayaan nu oolche, nagayaan mana kana keessatti walin nu qabe, galanni ka isaati. Alhamdulillah jechuu barbaanna. Torbee Masgiid Bilaal jennee guyyaa eeybaa san booda guyyaa itti aanu irraa kaafnee torbee Masgiid Bilaal jennee turre. Waan adda addaatiin, kheyrii ziyaaraa fi gorsa adda addaatiin torbee san amma xumuraa jirra, yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Ta Edmonton sunilleen tanumarraa lakkaawamti, torbuma Masgiida Bilaalirraa lakkaawamti. Yeroo kana keessatti wanni bareedaan haasawuu feenu waa'uma masgiidaati. Masgiidni kuni gadaa durillee, gadaa ambiyootallee, bakki ummanni itti salaatu ummanni hundi ni qabatu. Achirraa deemee gadaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gadaa kana keessattis gaheen masjiidaa guddaa ture. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadaa. Masjiida mana kiyya je'ee ufiin yaame. Yaaminni kuni dachilleen ta Rabbiiti, samilleen ta Rabbiiti, nutilleen uumaa Rabbiiti, wanni hundi ta Rabbiiti. Akkasuma wajjiin masgiinni kiyya wayta ji'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ulfina manni kun qabu, ulfina fiihaa bilghuduwwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an dhikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. Rabbiin Qur'aana keessatti ifaa tokko dubbate. Allahu nuuru samaawaati wal ard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah, almisbaahu fi zujaaja, azzujaajatu ka'annahaa kowkabun durriyyun. Ifaa kana dubbate, ifaa ajaa'ibaa Qur'aana keessatti dubbate. Ifaa san booda immoo aayaanni itti aanu maal jedhe? Fi buyuutin adina Allaahu an turfa'a. Mana kanaa fi ifaa san walitti hidhee jedhan. Ifaan iimaanaa mana kanarraa qabata. Ifaan iimaanaa mana kanarraa haarayooma. Ifaan iimaanaa mana kanarraahi chaarjii godhata. Jechuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu garsiisuudhaaf fi buyuutin adina Allaahu an turfa'a. Masgiida baana. Mana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaje, beeksise, ajaja godhe, manni kuni akka ol fuudhamu jedhe. Ol fuudhamu manni kuni, akka namaaf mul'atu, ol fuudhamee akka kabajamu, akka jaarmeyni isalleen yoo xiqqaate ganda oollaa isaa jiru kanaa gad akka hin taane, ganda masgiidni keessa jiru sanii gad akka hin taane, ganda san keessa akka bakki takka takka magaalaa keessa bakkiti mul'attu, bakka mul'isan beekaa magaalaa takkaaf milikkata godhan, masgiidni akkanatti mul'atuu akka qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaje. Man maqaan isaa akka mana kana keessatti zakkaramuu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salaanni zikrii guddaadha. Nuti amma wayita salaata salaan wa aqimi salaata li zikrii. Salaata keessa qaraatii Qur'aanaa jira. Tasbiihaa jira, salawaataa jira. Namtichi tokko hogga salaata Allahu Akbar jee hidhate irraa hanga assalaamu alaikum ju'utti waan zikrii jedhamu hedduu zikrii godhee jira jechuudha. Quraana qara'uu irraa kaasee jechuudha. Masgiidni kuni ulfina akkasii qaba. Mana ibaadaati. Mana ammallee kabajamuu qabu. Nabi sallallahu alaihi wasallam akka masgiidni ganda keessatti ijaaramu ajajan. Gandi muslimaa masgiidan beekamaa beeku. Masgiidan beekama. Masaajinni akka ganda keessatti ijaaramu nabiin ajajan. Ammallee masgiidni akka qulqulleeffamu ajajan. Qulqullina masgiidaa jedhan. Bakka kana nama hedduu itti haajama. Nama hedduu dhufa. Qulqulleessaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam qulqullina illee ajajan. Akka urgeeffamtullee ajajan. Naannoo bakki tun mahallul ibaadaa mana keenyarra bakka bareeduu qabdurraa isiin tun. Kun hundi adeemsa shari'aa wajji wal qabatee akkasin dhufe. Mana kana keessa bitii gurgurii dhorku. Wanni takka as keessatti hin bitamtu, hin gurguramtu, hin dhaadheeffamtu, wanni badilleen hin gaafatamtu, hancufti as keessatti hin tufamtu, furriin as keessatti hin fudhatamtu, sagaleen faayidaa hin qabne sagalee akka amma barnootaa fi ilmiif gorsa osoo hin ta'in sagaleen biroollee masgida kana keessatti ol hin fuudhamtu, hin lallabamtu. Bakka kabajaa qabdu jechuudha. Manni kuni bakka kabajaa akkasii qabdu. Masgida Nabii keessa sallallahu alaihi wasallam Madiinatti gadaa Umar bin Khattaab nama lamaatu masgida keessa taa'ee haasawaa ture. Wayita kana namni tokko akkana dhagaa nu darbee, cirracha wayii nutti darbee dammaysee gama ofii yaame. Warra isaati jeen, warra baadiyyaa tanaa dhufe jedhanii baadiyyaa himatan. Silaa warra magaalaa kanaa taatanii isinin garafa jeen Umar. Tarfa'aani aswaatakumaa fi masjidi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, masjida Nabii keessatti sagalee ol fuutanii akkana dubbattanii jedhe. Shuuf gadaa Umar san, masjidni Nabii sun akkatti kabajaa qabu. Akkatti ulfina qabu. Kabajaan masgidaa suni akkasuma deemtee ilaa har'aa haa xiqqaattu malee qalbii namaa keessa jirti jechuudha. Rabbiitu ajaje. An turfa'a wa yudhkara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilghuduwwi wal aasaal. Rijaalu galgalas ganamas mana kana keessatti Rabbi faarsanii jedhe. Galgalaa ganamni xarafa lamaan guyyaa hogga dubbatan jidduun tuni bakki jajjabduun guyyarraa yeroo bari'uu fi yeroo guyyaan dhumu kana jechuudha. Subii fi asrii, yeroo guyyaan eegalamuu fi yeroo guyyaan dhumu jechuudha. Xarafa lamaan kana dubbate Rabbi, ghuduwwi wal aasaal jee. Mana kana keessatti Rabbi faarsan rijaaluun dhiirti laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an dhikrillaah. Dhiirti bitii gurguriin hujiin waan Rabbi irraa isaan hin dayne. Jarri kun hujiin qabu jechuudhaami. Hujiidhaan ibaadaa Rabbi irraa kan dagamiin jechuudha. Dhiirti mana kana keessatti Rabbi gabbartu warra gurguraan hin dagamne, bituun hin dagamne, hujii hojjetuun hin dagamne, warra santu mana kana keessatti Rabbii ufii faarsaa jedhe. Dhiira jabduu jechuudha. Nama hujii dhaabee dhufee mana kanatti Rabbi gabbaru jechuudha. Warra hujii hin qabne odoo hin ta'in ka hujii qabu ka Quraanni dubbatee jedhe. Warri mana kana keessatti Rabbi faarsu sun warra hujii fiitiin hin dagamne jedhe. Hujii ni qaban, ittiin hin dagaman malee. Bakka biroo alhamdulillah biyyoota hedduu teenyallee dabalatee azaanni wayita azaaname nama baay'ee gara masgidaa dhufu agartatu. Alhamdulillah, ni'imaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'ala. Namni kun silaa masgidaa miti, kan salaan illeen hawaasa keessa ni jira, kan salaata illeen salaanne, laakiin masgiidni nama dhabee hin beeku. Ilaa hulatti guutee ilaa bakka wudu'atti guuta. Ummanni Islaamaa haga fedhellee ta'u ruuhiin tuni bakka hin dhabamne. Sunnaan Nabi Muhammad kun sallallahu alaihi wasallam, sunnaan masgiidatti salaatuu kuni akkuma itti fufetti jira. Waan nabiin keenya karaa godhe irraa sallallahu alaihi wasallam. Sanna lakum rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam sanan al-hudaa jedhan. Waan gaggaarii nabiin karaa isinii godhee jedhan sahaabonni Abdullah ibn Mas'ud hoggu ummata gorsan. Waan Rabbiin karaa isinii godhe sanirraa tokko salaatul jammaa masgiida salaattan kanaa jedhan. Akkasii barsiisa godhan. Odoo isin mana salaattanii akka warri masgiidarraa hafe kun mana ofiitti salaatutti silaa mana keessanitti salaattanii sunnaa nabii lakkiftan jedhamtanii jedhe. Sunnaa nabii lakkisuun ammoo jallattan jedhamtanii jedhe. Nuti amma isin Rabbumaatu rahmata isinii godhee masgida kana barbaaddanii itti dhuftan malee, akki nuti keessa jirru hogga laalan, namni tokko masgida kanarraa hangi inni fagaatu waan salaatul jam'aa namni dhufee salaata jam'aa eegee asitti odoo shughul, odoo hujiin biroo, wanni birootuu jiraatuu baatte, masgiida fi hawaasni bakka bakka jiratu. Hawaasa fi masgiidni, silaa masgiidni hawaasa keessatti godhama. Ani amma masgiidni dhugaa magaalaa keessa jira, hawaasa keessa jira. Laakiin warri itti salaatu hundi masgiidatti dhihoodhaa miti. Namni masgiida irraa fagoo jira. Kanuma uf dirqee namni kuni haga tokko masgiida kanarra sa'a 24 keessa yeroo Rabbi isaa mijjeesse akka masgiida kanarra bahu ijibbaata godhaa jira. Kuni waan bareedaa. Isuma kana hin dagatinaa duuba. Namarraa amma nama guyyaa Jum'aa yoo ta'e malee masgiida irra bahuu hin dandeenyes ni jira duuba. Jum'aan sunuu yaata Rabbi akkuma Rabbiin beeku ta'a gizee garii jechuudha. Kun immoo maaltu sirreessa ni beektaa kana? Cimina keenya fi baay'inni nuti baay'ataa deemnu fi baay'ina faayidaa hin qabneef, ciminni nuti waan kanarra cimnu insha Allah fuula dura waan kana sirreessaa deemutu mala. Hawaasni lakkuma bayyanatuun walis siqee qubatullee furmaata tokko. Guyyaa Jum'aa kanaaf xiyyeeffamaan kennamee yeroon salaataa namaa hayyamamullee fagoo hin jiru. Gaafa isin paarlamaa keessa guuttanii dhiibbaa gootanii guyyaa san ta'uu inni mala yoo Rabbi fedhe insha Allah. Hangasiif ittuma qabsaawaa namni jedhu. Masgiinni bakka salaatalleedha. Bakka qaraatilleedha. Bakka ilmiin itti baramtulleedha. Waa ibaadaa qofaami, bakka hawaasaati. Bakka hawaasni ni kalleen bakka itti hidhamu. Nikaa masgiida keessa godhaa jechuu jira beek, nikaan masgiida kanatti godhamuu danda'a. Haajan hawaasaa jechuudha. Bakka barnoonni itti kennamu, bakka Quraannis itti qara'amu, gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manni kuni tajaajilli inni kennu tajaajila guddaa ture. Amma magaalota akka biyya Arabaa toora sa'a 5 fi wahii ta zuhriin ga'uuf waa xiqqoo hafee masgiida irra hedduu isaa yeroo san banan, hoggaa salaata irraa bahan ni cufama. Namni boodarra dhufe bakka itti salaatu arguu dhabuutu mala yoo baranda salaate malee. Amma miila kana biyyoonni Arabaa kun akkana mudate. Maali jarri sun rakkoo masgida sanii wajji akkasitti walitti isaan hiituu dhabuutu mala. Warri sun hawaasummaa alaa qaban, afooshaa alaa qaban, namni hundi nama wajji jiru. Masgiinni isaan itti haajaman Quraana keessa qara'uu fi halqaa Quraanaa jedhanii hifzii Quraanaa masgida godhamti, ilmii namni barsiisu.